Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Daawwattoota Miltan TV, sagantaa tiyya tan Manzilatu Salaati fil Islaami jettu ammas qabadhee dhiyaateetin jira. Sagantaa tiyya qabadhee dhiyaadheetin jira. Na wajjin tahan afeerraa tiyya. Waan ammaan dura sagantaa waan salaataa akka salaanni anbiyaa hundarrattuu fardii ta'e irraa tuttuynee turre. Amma immoo itti deebinee salaanni nabii keenya sallallahu alaihi wasallami Muhammadii fi ummata isaa irratti akka fardii taates asuma jalatti tuyna jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kaanati salaatu fariidatan alaa nabiyyinaa alayhi afdalu salaati wattasliim. Salaanni akkuma beekamu Nabiyyii keenya Muhammad irratti sallallahu aleyhi wasallami fardii taateeti turte, obboleeyyan kiyya. Wa alaa ummatihi, odoo Nabi Muhammad qofa irratti fardii taatee achumaan hin hafin, namni kun duwwaa akkanuma jiraatee hin hafin, hunda ilma namaa kanarrattu fardii taateeti jirti jechuudha. Salaata hoggaa himu ilmi namaa waahuma nuti duraanuu itti jirru takka hima je'anii laaffisuunilleen ni dandayama. Wantis Rabbiin fardii godhe salaata kanaa olitti waan hin hafinif, wanni halkanii guyyaa dubbatan salaatuma tahuudhaan yaada. Wa su'ila fadiilatu sheekh As-Saalih Al-Fawzaanii hafizahullah, Sheekhni keenya Sheekh Saalih Al-Fawzaaniin gaafatamee, Mataa furidati salaatu bi arkaanihaa wa waajibaatihaa, yoom salaanni fardii taate arkaana isiitii fi waajiba isiitii wajjin je'anii gaafannaan, duuba maali je'e seeteeti? Furidat salaatu leeylatal mi'iraaji, salaanni fardiidha taate halkan Nabi Muhammadiin sallallahu aleyhi wasallami samii ol bahan sanii salaanni fardii taate je'ee deebisaa godhe. Qablal hijrati binahwi salaasi siniin, hijraadhaan dura amata 3 ka tahutti salaanni fardii taate, bimakkatal mukarramaa, makkata, biyya makkaadhaatti jechu. Hiina curija ila samaa'i, gizee nabi Muhammadiin sallallahu aleyhi wasallami jibriiliin makka keeysaa fuudhee oliin deemee samii addunyaa tana dhadhawanii, aboo eenyuu deema je'aniinii gaafatanii, Ana Jibriili je'eeni. Achi booda eenyuun si wajji jira jennaan, Muhammadii si wajji jira je'aniini. Aboo maaliif nuf fiddan jennaaniin, fidaa je'ameeti ajanyi nuf bahe je'anii ol bahan. Aadam arkee, ta itti aantu Yahyaa arkee, oduma arku odga samii jahaffaadhaattillee Nabi Muusaa arke, samii torbaffaadhaatti Nabi Ibraahim arke jechu, aleyhi salaatu wassalaam. Kulli isaanii irrattuu nagayaa rahmanni haa jiraatu. Achi turee Nabi Muhammadiin sallallahu aleyhi wasallami achirraa salaata 50 fudhatee gadiin deebi'e jechu. Hoggaa Nabi Muusaa bira gahu, Ummanni kee salaata 50 waan dandeeysu ol deebi'i jeen, anaa bare ummata nama ganda naa beekha. Salaata hin dandeeysu, ummanni kee salaata 50 dadda'iifa, warri Banii Israa'il jajjabaan sanuu narratti salaataa fi wahuma takka takka narratti didanii dadhabanii jiranii. Ati ummata kee lallaafaa irra salaata 50 fuutee isaa gad deemtaa miti ja'eenii. Nabi Muusaan ol deebisee taraa hedduu odoo ol deebi'eetuma 10 irraa buusu, taraa taan 5 irraa buusu, salaata 5n gad deebi'e. Oggo Nabi Muusaa bira gahu, Yaa boo, eeysa gad deemta salaata shanan kanaanis ummata keetitti jechuun hanga dhuftu takkatti? Lakki, an wilii Rabbi qaanfadhee waa ol hin deebi'u, naaf ta'a, dhiisi salaata shanan kana je'ee Nabi Muhammadiin sallallahu aleyhi wasallami gadi fide jechuudha. Gaafa san Nabi Muhammad mataa isaatii fi ummata isaa irrattillee fardii godhamte. Nabi Muhammadiin sallallahu aleyhi wasallami hijraa godaanuudhaan duratti amata sadi jechuu. Duuba lihadiisi Aa'ishata radiyallahu anhaa wa ardaahaa, awwalu maa furudati salaatu raka'atayni raka'atayni, jalqaba salaanni fardii tahuudha rakkaata lama lamaan lama lamaan fardii taate. Falammaa haajara ilal madiinati, hoggaa rasuulli sallallahu alaihi wasallam gara madiinaadhaa godaane, ziidat fi salaatil hadari wa uqirrat salaatu safari, salaanni biyyaa nama biyya taa'u dabalamtee afur taate, salaanni immoo warra gartee musaafira bakkuma duraanii sanitti hafte jechuudha, rakkaata lama irratti. Summa jaa'a Jibriilu, eeganaa nabi eeganaa Jibriiliin gubbaarraa gad deebi'ee Nabi Muhammadii wajjin sallallahu alaihi wasallam eega isa fide booda dhufee yeroo salaataa akkatti salaatan garsiise jechuudha. Fasallaa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam Fasallaa summa sallaa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam Jibriil salaateeti ergamaan Rabbiitiis salaatee subiidha jechuudha. Zuuriis akkasumatti asriidhaas akkasumatti maghriibaas akkanumatti salaatee yeroon salaataa tanaa jee ummata isaa garsiise jechuudha. Duuba salaanni intahaa kalaamuhu. Waqaala ta'aalaa linabiyyihi sallallaahu aleyhi wasallam Nabiyyii isaatiin Rabbiin akkana je'e mataa Nabi Muhammad irra salaanni fardii ta'uu isaatiif jechuudha Aqimi salaata liduluuki shamsi salaata gad dhaabi Muhammad aduun hoggaa jallatte zuurii ba'anee aayattotan kanaa duubaa wajji kana duubaa keessatti akkanumatti ka asriitis dubbatee ture jechuu ummata isaatiin waqaala liummatihi Ummata Nabi Muhammadiin sallallaahu aleyhi wasallami Rabbiin akkana je'e ammas, Wa aqiimu ssalaata wa aatu zakaah Salaata gad dhaaba arkaana isiitii fi rukuu'a arkaana isiitii fi shuruuxaa wajjin je'een. Wa hiya ruknun min arkaanil islaamil khamsa Salaanni kun obboleessa kiyya ruknii arkaana islaamaa shanan irraa isiin takka laaffisuun taatu jechuudha. Waqaala subhaanahu wa ta'aalaa haafidhuu ala salawaati salaatowwan shanan kanarra tiiyfadhaadha wassalaatil wusxaa keessaahuu asrii fi subii jechuudha akkaan irratti tiiyfadhaadha salaatul wusxaan alaa arjahil aqwaal irratti irra caalaa jechaa irratti salaata asriidhaati jechuu lihadiisi umar ibn khaxaab radiyallahu anhu allazii akhrajahu al-bukhaari Hadiisa Umar ibn Khaxaab kan Bukhaariin odeeyse keeysatti shaghaluuna an salaatil wusxaa jeen salaata gartee wusxaa irraa nu shaakalanii gizee san gartee asriidha jechuu maa kittu usalli hattaa kaadati shamsu taghrub waan jeef jecha Umar jechuu kana rajjahan sheekhunaa sheekh Muhammad ibnu Aliyyi al-Wallawi sheeyni keenya sheeyni guddaan Zakhiratul Uqbaa keessatti Sharhul Mujtabaa Zakhiratul Uqbaa keessatti jechuu. Yaa obboleessa kiyya walaa tasihu islaamu illaa bissalaa islaamummaan salaataan malatti fayyaallee namaa hin taatu kama qaala ta'aalaa akka Rabbiin olaanaa ta'e je'etti jechuu. Fa'in taabuu wa aqaamu salaa wa aatu zakaata fakhalluu sabiilahum. Fa in taabuu yoo towbatan, wa aqaamu salaah yoo salaata gartee gad dhaaban, zakaa firraa khannan, karaa gad dhiisaafii je'e Rabbiin qur'aana isaa keessatti. Namni salaanni islaamummaan namaa fayyaan taatu yoo salaatuu baatan, jara san kan karaa gad dhiisaaf yoo salaatan juu san, yoo salaatuu baatan islaamummaa isaaniitu hin jirree jechuudhaatu irraa namaa faamama jechu. Salaanni egaa ruknii ruknii islaamaa irraa ta'e tahuun beekamaadha. Akkasuma islaamummaan isa malee fayyaa ta'uu dhabuu keessatti hadiisa ibnu Umarii jira radiyallahu anhu. Lihadiis ibnu Umar radiyallahu anhu qaal qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam buniya al-islaamu alaa khamsin shahaadati an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasuulullah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa sawmu ramadaana wa hajji lbeyti man istaxaa'a ilayhi sabiila. Islaamummaan waa shan irra dhaabbatte je'eeti tokkichummaa ragaa tokkichummaa Rabbii ragaa bahuudha, salaata gad dhaabuudha, tokkichummaa Rabbii ragaa bahuudha, salaata gad dhaabuudha, eega shahaadaa gartee Nabi Muhammad ragaa baatee booda jechuu. Kanaafuu wa iqaamu salaah salaata gad dhaabuu irratti islaamummaan dhaabbatte. Namni salaata Rabbii kana gadi dhaabuu hin dandahini islaamummaan isaa ni jiraas hin je'amu. Hadiisni kun muttafaqun alayhi. As-salaatu sharxun li sihhatil iimaan. Salaanni iimaannummaan namaa kunuu fayyaa tahuudhaaf salaanni sharxiidha yaa obboleessa kiyya. Akkamiin yoo jette, Qaala Ibnul Qayyim rahimahullah, Laa yuqbalu minal abdi shay'un min a'maalihi illaa bifi'li salaah. Dalagaan gabrichaa takkalleenuu irraa hin qeebalamtu jee Ibnul Qayyim al-Jawziyyaan rahimahullah. Yoo salaata gartee salaate malee dalagaan takkalleenuu irraa hin qeebalamtu. Fi miftaahi diiwaanihi Galmee dalagaa isaa keessatti wanni takkalleen irraa hin qeebalamtu jechuudha. Fahuwa ra'su maalihi wa ribhihi mataa qabeenya isaati jechuudha. Waannaan qabeenya isaa salaata. Qabeenya sala horiin kun hundinuu dalagaan tun hundinuu akka tirfiidhaan laalamti. Salaanni immoo ra'smaal waannaa qabeenyaatti laalama jechuudha. Tanaafuu wamuhaalun baqaa'u ra'si wamuhaalun baqaa'u ribhi bilaa ra'sin. Tirfiin namaa hafuun ka waannaan hin jirre numaa hun fakkaattu yaa Ibnul Qayyimiin. Tanaaf fa'izaa khasirahaa khasira a'maalahu kullaha yoggaa salaata khasaare dalagaa isaa hundaa'uu khasaare wa in ataa bihaa suuraa yoo suuraa salaataatiin illee ka dhufu tahe yoo isii san hongawe dalagaa hundaa'uu hongawe jechuudha. Tanaaf liqowli Umara radiyallahu anhu hiina kataba ilaa ummaalih yoggaaniifi hojjattoota isaatti Umar ibnul Khaxxaab radiyallahu anhu gizee khaliifummaa isaa barreeyse san fa in dayya'ahaa fahuwa limaa siwaahaa adya'u je'een jara hojjattoota isaa waraqaa yoo barreeysu salaata ihfazuu alaa salawaatikum salaata keeysan irratti tiiyfadhaadha je'een. Namni salaata godde waan biraa goddee jira. Fa in dayya'ahaa fahuwa limaa siwaahaa adya' Yoo salaata balleeyse waan salaata hin tahin akkaan balleeysaahu je'eeti Umar ibnul Khaxxaab waraqaa barreeysee ummata hojjattoota isaatti ergee ture jechuudha zabana duraanii san. Hadiisa kan akhrajahul imaamu Maalikun fil muwaxxa'. Kanaaf salaanni barbaachisaadha. Salaata kana gadi jabeessanii ija fayyaa qabduun qalbii gartee waa dhageessuun laaluun barbaachisaadha. Ruknii ruknii salaata Islaamaa irraa taate kana namtichi laaffisu Islaamummaa tana guutuun laaffisa. Islaaminnaa laaffisuun hin barbaachisu. Tanaaf namni dhiiraalleen, warreen daldalatuus, warreen gartee guyyaa hojjatuus, haadholeelleen, akkasuma shamarranilleen namni ummata Muhammad tahe sallallahu aleyhi wasallam salaanni kun waan fardii taheef akka jabeeysan dhaamsa kanumaan isinii dabarsina. Akkaan barbaachisaadha salaanni ilma namaa irratti. Fardiin fardii taate tan Rabbitti hin dhiyaatan salaataa olitti numaahuu hin hafne jechu. Namni salaata inkaare wanni biroo takkalleenuu isarratti hin taatu, isaaf hin taatu. Namni kun salaata inkaarraan islaamummaa keessaayillee qooda hin qabu. Qabrii islaamaattillee hin awwaalamu. Kanaaf yaa obboleeysa islaamaa salaata laaffiftee hin deemin. Ganama subii lafaa ka'ii salaati. Ishaa'ii hifattee hin dhiisin. Asrii dalagaarraan jira jettee hin dhiisin. Keessaahuu warreen lafa qotatu, ka ammallee daldalatu, gizeen inni daldalatti akkaan mirqaanu gizee salaata asriidhaa tun as garagalte. Gizeen ammaas inni akkaan bakka qotanillee warri waa qotatuus itti mirqaanu gizee asriin tun as garagalte. Namnummaan waa shaakalu, hattaa nama kitaaba dubbisullee haa tahu Warri barattootaalleen gizeen akkaan kitaaba dubbisuun namaa mijjooytu gizee salaanni asriidhaa as garagale jechu. Bakka silaa salaanni biroo yoggaa jiru hin mirqaanne takka salaanni asriidhaa yoggaa as garagale ilmi namaa hundi qalbiin isaa bakka takkatti deebitee waan duraan irraanfatees yaadatee tartiibaan deebiteefii yaada tokkoon itti deebi'a jechu. Kanaaf ummata islaamaa salaanni waan jabduudha nuu jabeeysaa isiniin jenna. Assalaamu aleykum warahmatullaah wabarakaatuhu.